دربوت هو التنحى يتسلكي سبب فتيان ولا بلوكي قول إلى تأهيري الرمني هاقا منقاقا غريبوسا إيه؟ الرمني هاقا دونتما جراتوسان بلوكي قول إيه كذا تمام. وعليكم السلام وعليكم السلام وعليكم السلام سيجاتي سي زينو ويا ما سيجا أجرا فرون أما رفمو الرفيته سندي ما دي ورا سجل إير لك فوق عملي أخان بنين وفين بولا فجد أكون مجدينا مجلان لبيبين دي بسنين وجينا سعيد ما جرى بالوانو مهم بينك سلا كما بالورا كتيجو هذه أتون المونا مفيد نما وفي بدا نما قد خلاص شي هاني الرئيس ديم تفتح هاني التشير قدا والله هادفتو مال بكي ما مال بتلاتيتو ganama matana nyatte keessan reefu linaan safni deemna rarrafa jira jedhee nafacha eessa sa hani sagalee cufate garuu irra jirti mullaayin irra subhaanallah roozii way shittoo kootu seeni shittoo fanne badi seelaan lakkoo shittu matana maa dhabe qooyi baroonni isilleen qabuun amma arge wallaahi shittee koo seeni ol si harkis diinoo dhufte السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. روزي يا كمي يا الحمد لله كم جتني جر الحمد لله أنا أدوك هيا بقى جراتن رحمة رحمة نكتو ما شاء الله رحمة ولين بينه بقى Mera rachal induk berdoa boleh cukala biasa. ما نحب إن شاء الله خير. Ayo, nanti bisnya jera. هيا كابتن. بيل بودا لكو سنكبدو أتبقى رحمة ما لي رقم كمان. Kabu nalembau messenger sileng kabu. Kanallee naa deebis fooloojiin kanaan dura naan deebis naanis waan ittiin argadhu abisillee si gaafataa والله قاعدة في ديبي سنة وان جتو. والله قاعدة في ديبي سنة ديبي سلال. sila maal beeka kunoo maqaan kun roozaa jedhaan ishittuu si beeka maaliif beeka roozaan nama dhibba أنا ما يو أكتسا أرجع سين كاتا نجلا جرت كيسي هاركوين كين نجري والله أمزي وريتوتي أكما تنجارتا أنا قال الحمد لله أنا كم جرة والله ستي أما هذا يوم ستي hundaa akkuma jiraatee baga nagaa taatee baguma nagaa taate wanti hunduu yoo reerree darbee hin qabu kun amma kana jeellee asirra dubbatu na ulfaata keessa walitti dubbadhaa yaale inshaallah keessaan si bilbilaa garuu baga fayyaa taate lakkoofsa isii si ergaa dubbisii ayyeeshi amma kolfaata badhaa akkasi wallahi haa ta'u wanti hundumaa أنا رقم كم شاء الله رحمة. سكرين كم جراني سكرين كم بدي تبي. injira ستي injira naguma keetiin shittii akkam jirta shittiyaa نيتورك مسين بيسجل وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نيتورك سيدي والله. أقل شو دي إنجلجين هذا نما بيتو ماله إنجلجين. ما أنا أقل شو دي أم خالد.
Yoomi nagachi Ummu Khalid kiin wadhufti kasheeriitti ganan awal dhiiga. Yaa Rabbi amma Ergatte la goona adu. osoo nagaa nuun hin jedhin dhufteetuma itti ugatte gastitti. Mataa nu nyaatuuf dhufte garam. Akka gurra kee. Lakkuni dhiiramoo dhala kan haasaa jiru. Wallahi uffanne rabbi sinaa fayyisu jedha sagaleen haanii akkasitti inshallah yoo dhageettan lafa isin kaastu akkana duudde wallahi gara nama nyaadhu Ittee niitoorki si baase. waayinaa godha rabbi sirraa fuudhu jedha uummanni qashtiin kana jaalattu. Baga sagalee si duude boo nagayaan haasofnaa iyyuu gurra nu duuchitaa. Sagalee kiyya duraan isa fedhaa jira gama. Niitoorkii kiyya hin qabdatu. Hayyee shittiyee kalas rakkoo qabu. Zeynu garam dhukubtareet. Mee gannii beestii kana galchibboo gannii galchime. Gannii yemee kottu argadhu wallaahi. Hin beeytamoo galchi jedhu. Galchi gannii beestiin tun nama jabdu. Goota nama. Kafacha hundaan galcha warra gasti ergate hundaan galcha amma urjii arsiiti qaata ergatte. Kafacha iftuu arsii jaalatti. Ganni naa galchi ganni beestii. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kottu gannii ergadhu please. Urjii shaa dubbadhu akkamii? Jirra walaa galata rabbi alhamdulillah akkam isin nagaami. Maal taate ganni? Hayyee borsii bilbilaash. Jirra alhamdulillah urjii akkam. Jirra galata rabbi alhamdulillah. Baga jiraatte. Amiin isinillee baga jiraatte inshaallah. Ati nama beeytu malee hin galchituuyi. Ummu Muraad si qomatti ummu firoo. Maal sii bilbilaa yoom siin jedhe. Mata sagaleen kee irra darba. Guyyaa mataana nyaataan oolle maal barbaadda? Ammallee daganaa barbaada. Maala beektiiti yaani isinumaa jedheetiniin maatii kiyyaa fi kiyya dubbisuu dhiisa mataana nyaattanii. Zainabaan akka godhataa jirtutti kan nu darbuu itti rabbi nu haa baasu. Amma deebi'ee. Wallahi waan hin oolle. Keessaan dhaqee itti daawwallaa godhe rakkoo qabu. Miti isiin baay'ee. Amma hin jiru uummata. Ata kam gooti suuraa humaayyuu irraan qabdu bar. Daa'imman ture godhee irraa na baase bilbilli ho'e irra deebisaaf achi. Maabiraatiin hin jiru? Maabiraatiin hin jiraanatu irraa balleesse beeksisa ofirraa achi qabe viidiyoo. Ayfoonii si binna bakka adeesi bilbilli akkas hin rakkisne. Ayfoonii si binna. Irratti isinii dawwaluu si malee kootu seenme. Wallahi si malee deemee kootu seenne. Umma firoo akkami nagaa jirtanii? Si malee Jira urjii akkami naguma. Nagaa alhamdulillah akkami firoo nagaa jira? Gizee hedduu isinuma jira seena garuu fi Nagaa isaati wal. Amshee rakkoo hin qabu. Nagaa isaati walla alhamdulillah. Maliyaa illeen dhufte. Kooseeni Maliyaa. kootu yaa maali?
Mali. Yaa Malishaa kottu. Badee. Hollaa gadi si Wallahi. harcaasuuf deemaa jiraan. Inni ilaalanii mataa qabattee jirti. Hani wama tofaan qabee irra bada. Rabbi si haa furuun taluqu. Wallahi sagalee kiyya kun rahmaa. Akka gumaa isaaniin beektamii sagalee kiyya waraabee of dhaggeeffadha. Oh my god. Wallahi. Ani dullachuma waggaa 99 ta'e. Wanni godhe. Oh my god. Habiibti hin gadda guyyaa 3 dura na qabee onnoo god ala xuuli tuumi qullubbii adii argite qullubbii adii laban hin daffisi cafacafi dhugiitti jalaa rafi habiibti ilaala hange nama san nagaatti tare yookaan immoo sukkaara uledhuuti rafi. Umufiroon doktora taate haa jedhani bakka. Laban badheette. Laban aananii fi qullubbii adii walumatti cafacafi daffisii rafi onnoo dhugi daffisii. Okay, kuni Dr. Zainudha. Dr. Rahmati yookaan Kuni warra siingiliiti malee shunkurtii adii kana keessa hin jiru waan. Kuni anaa kanaaf ta'a kun bakka dhiisi ofirraa. Hin ta'us illee atuu dabiitii amma dabii koolgeetii wayii biti afaan shafadhu malee Allahu akbar. nyaata na jibbisiisa. Garuu iyyuu wanni garaadhaa guute Qilleensarraa eebee. Wanni nyaata bakka si jibbisiisa jiru Lakki Itoophiyaa kaala'ee jedhe. Maaliin geessi? Jiru Itoophiyaa kaala'ee bakka si jibbisiise Urjii. nyaata kan xuruudha. Urjii hin dubbattu. lubbuu bar biyya hin jiru biyya abbaa jira biyya abbaatti qaalii miti. Garaa waa qabdaa eenyu? Yaa. Garaa waa qabdaa warra jedhu maraate. Qotta bataa jirti nyaata. Urjiin maasuusti badaa akka kiyya jara mana jira. Isaan jiru waan sagaleen keessatti dhageessiftu. Jirra kiyyaa akkami nagaa keeti. Amma isin haasaa nama asuma keessa rafaa. Laataarte ammallee yaa rabbi dhufa. Gadi bu'ee jala rafi lafa dhawita. Uguruu deemaan jiru man taates. Hani sodaatin amshir. Gadi sin darbu. Gadi nu darbita deetuma sodaadhe naam. Messenjera keessa bule sagalee kee kana gara gurbaatti achi ergi sirraa badu. Maal jechuudha magiitii koo maal naa eegalte atillee. Ganniitu hafuura baafadhee bara saniif kolfee taphataa jira. Hafuura baafadhee. Nama jaarsa keetti dabarsadhu jedheen. Warri waa qabdan itti dabarfadhaa ka. Ima afaan Maalati maal dhabde? Inshaallah. Maal dhabde beekti? Ani si jaaladha. Taphadhu jaaltuu koo. Ishii ganni yaadee galatoome. Isii galchinaan jettee yuusa. Dindiddee barnatti naaf hin mijaa'u jette. Dhugaa jettee jedha obsa. Tokko qorichi qufaa maali jedhee gaafannaan araqee dhuginaan jedhe. A'uuzu billah. Giftiti yaa. Kasuudha. Sakkarsiisuudha. Mee warri araqeen bira jiru as ergaa. Ani gadi buusii. Wallahi la jammarte iyyuu. Ay badi yaa rabbii. Rabbi haa buutu. Eenyu jedhee beektaa rahmishaa? Shakka maaltu jedhe? Inni silama boodii isaa mee waa'een inni maali sarbaayyuu miree muuziqanyaadha warreen.
Amiin amiin warri du'aayii godha harkannee wallaahi jaalala obbolummaa Amiin akkana wal wallahi. jaalatu. Amiin. Badaganiyati bar'ee isa sodaadhe qufaanu dabarsitiin taloontu. Isiin yoo Ani ati ishee Orgishaa dubbadhu. hani maa isheeti Inshallah dubbadhaa isa wajji sirbitin jedhanii. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah akkamii hafuura darbitiin eeyyan. Dhaamtu darba'ani moo. Een? Hani. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Daabo akkam jirta? Hin argan. Bal'atummaa maqaana nyaatta sila. Wallaahi silaanaami. Qoyati sirooma bal'atu qabda bal'atu jetti gisee hunda wallaa laazee. Jaaladha maqaa kana wallaahi. Si haa bal'atu sheetaan. Bal'atu. Ishee kamaa jiru. Hani fi isaa wal bira jirani. Wajji sirbitee jedhanii. Sirba tokko yeroo dhiyootti isinii gadi dhiisnaanaaf sheekamaan. Jaalala. Nama jalatti waaminee badanii sodaadha. Jettiin arrabsa. Anillee Inni taphataa. Nama galmi galtee ibi. Nama galee Yoo motivaasaa harkarree nu beeksisi mata dureen isaa maal jedha nu sirbu. mata dureen isaa kootu jedhaanuu dhagaye. Sirba fikirii baasaa. mata dureen isaa ijaazaa yoo musta jedha. Wayyaa. Sii dhufa jedhin taatillee abiibti. Maarree inni ijaazaa yoo musta yoo inni jedhu weeta achi anillee guyyaa akkanaa jedhee deebitee bisaa fi warra. Taate bakka. Ijaaza hojii ijaazaa kana abboo maqama ijaazaa kunuu maali? What is ijaaza? Jetta jira alhamdulillah. Halkan gaarii baay'ee bareeda. Amiin amiin bareedu Kan gaarii kadijayee galatoome. Ani yookiin gasi darbaa dubbata. Hanka Ka jedhu dubbataa jira barani sagalee hin qabni kanaan dubbataa jira wallee akka wayii rahmadha ka rafaa jirtu gadi darbe rahma. Anillee rafaa jira kanaaf isin biraa gabbuu taphatadha. hayyee galatoome nagaa. Ayyee hojii galatoo gashee bareedu. Raamisha Ayyee oduu duree tokko natti himu. Oduu durii gadi guurii dur jedhan badaa maayidhaayyuu jaarsaa fi jaartii tokkotu nyaata barbaaduu deeman jedhan. Irra karaa caqafadha. Nutti himaa jirtii fi jaarsa ishii gungumaa jirtii nunaaf galaan jiru. Dhageeffadhu waa gurrisi hojjetame akka hundattuu suutaa soonaan barmanni tiyya kibilii lama bichaa kifiliin takka tajaraa kifiliin takka tiyya akka kee kana iyyeetiin hin jarra irri baa'uu dammayse muluu kan na darbite abibti. Ijoon wadanni dhagayin lakkoofsa tokko barreessan dhageenyu jedhaati. Sagalee olaa fuutu. Inni gaama wallaan dhiisika. Achumaan egaa deemanii otuma deeman iyyuu waa akkana waa akka adamsoo kana argatanii achi booddee mana wayiitti lafoo wayii argatanii ol dhufanii foolicha bilcheessanii hin beektanii mira yaa'u gizee biyya andaa dhufnu kana of akka abbanna malee tiisisni biyyi dhabame hin jiru. Achumaa nyaatichi bilchaatee amma dhiyeeffatanii otuma nyaatanuyyuu tiisisni dhufee jaartii addarra taa'e jedhan. Yoo addarra taa'ee jiru
baddarra taa'ee jedhu tiisisatti ajjeesa jedhee niitii ofii mataa rukutee lafa buusee jedhama ture. Sagaleen hin jiru jettee ani uskuti hani akkasitti jaartii ofii ajjeese jechuudha. Fedhi ka biraa utuu durii kanallee dagachuuf jira beektanii. Hani akkatti nuti rahman geeffatte. Ani oduun durii karaa inni bahee hin baane inshaallah. Seenaa keetirraa nuu mi'ayyee yookiin sirbuma nuu baasu hoddusan nuu hin. Nuu sirbi. Sheekh Kamaalitti sheerii naa godhaa isa waliin jedha. Laa ilaaha illallah uzuri. Habiibti matumarraa inni gadi cufattee bayaa. Mana keessa idee beekaa? Mee waa irratti na gargaaraa ijoollee. Daa'ima wayiitu maatii jiraatee jedhama. Sammaa xiqqoo gurraachisiisi. Oduu durii na jalallee babbaddee beektaa garuu dur keessatti mucaa wayiitu galaanni warra jalaa fudhatee gaafa galaanni warra jalaa fudhatee warri barbaacha gadi ta'anii dadhabanii gaafa manatti galanuu simbirroon bishaan dhuguuf laga deemtee jedhama. Gaafa simbirroon bishaan dhuguuf laga deemtu mucaa kana laga keessa argitee jedhama. Simbirroon daa'ima baasuu hin dandeettu mitiire. Simbirroon daa'imicha baasuu waan hin dandeenye fi simbirri kun jechuudha rabbiin beeksee gara maatii deemtee balbala warraati irratti waccii jedhama. Balbala warraati irratti waccii simbirrummaan kun maa wacci jedhanii ari'an warri balbala warraati irraa deemuu diddeenyaan karuma isiin deemtu qabatanii deeman karuma isiin qabattu qabatanii deemanii jedhama. Gaafa lagarra gaanu simbiratti mucaatti argisiisuu hin dandeenye waan ta'eef simbirri durii afaan beeytiin haasoftillee jedhama. Oduu duriitti kun immoo jechuudha. Hidda qallaatu citee hidda furdaatu qabee haadhan dafii abbaan dafii jettee simbirri wachii jedhama. Achi booda deemanii gaafa lagicharra barbaadan arguu hin dandeenye gaafa simbirri deemtee mucaarra dhaabattee gaafa akkas jettee sirbitu lubbuu mucaa sanii warra saniif baastee. Kanaafuu namaa miti horiin iyyuu yeroo tokko afaan beeka dur keessaa sabana kana rabbi afaan nama jallise malee jechumaaf. Allah dubbiin Amin fi zaati. jara namee warri beeytan nuu hiika warra zalarta. Hai barsiistuu afaanitti turre maal goona ka amma sarraata nyaama namaa taane malee itti gallaqa kaane. Wayyaana. Nuu hiika warri beeytan han amma irraan beeku. Hiikaa hedduu qaba nama beekuun nama dhiise. Anillee tokko yoo yaadadhu barsiisaa wayiitu jira yeroo turan biyya yeroo barannu ka baayoloojii barsiisu jira ka keemistirii barsiisu jira ka fiiziksii barsiisu jira miti bireediidhaan wal eeggatanii akkasii seenanii barsiisan tokko mana fincaanii deeme akkasumatti kilaasii seenee beektaa. Afaan dalagaduu isaan dhufu addaati immoo. Laatu ni maraat. Gabatee irratti akkasin jiran waa barreessee barataadhaan torbee tarii maal barannee waa'ee maalii barannee jedhee gaafatee barataan tokko harka baasee maal jedheeni biiroon dinirteeraa qollofamu biiroon dinirteeraa banaadhaa qollofamu jedheen. Mucaan maal jedhaan barsiisanillee ammallee irra deebi'ee jedhaan. Maal jedha jedheen barsiisitti yeroo sadiitti deebise. Kaza namichi gadi ba'ee yoo of laaluu edaa biiroon dinirteeraa dhugumatti banaadha. Shanneerate akkasitti ton deebi'ee dhugumatti biiroon dinirteeraa banaadha jedheen. Akkasii. Ani ati hoona wantaatu saritti. Oduu duriiti jettanii maaliif beeka? Tarmannatti dhufe. Waa'ee ammallee kabiraa tokko fide akkuma kana fiddetti. Hin jiru baay'isaan beeku. Raafuma naaf iddoo dhiisi barsiistuudha.
Anama guututti illee hin beeku daddagadhee jira sammuun nu barreeffame biyya namaa kanatti ijoollee sadiitu jira jedhama. Tokko gowwaa, tokko gamna, tokko doqnaa jedhan sadii. Sadiin kunneen imala deemanii beekte. Imala yogguu deemanii jedhan bulguu jedhama fakkaate bineensa guddaa bulguu jedhama akiidiyaa. Bulguu walitti dhufan. Bulguu kana yoo walitti dhufanii sadiin yoo muka yaaban yoo isa arganii jedhan. Bulguun kun namallee haa ta'u horiis haa ta'u yoo argi qabee maal go'a affeeleetiin nyaataan jechuu ajjeesee miti. Achumaan amma mucaan gowwaan kun kufee jedhama. Gaafa mucaan gowwaan kun muka kanarra gaggufu hin qabe bulgichi. Bulgichi qabeetiin gaafa mana galfatu mucaan doqna jedhamu yaani wallaalaan sun dhiyye. Isa argee jennaan dhiyye. Gaafa kana bulguun lachuuyyuu qabatee mana keessa galchee jedhama qalqalloo keessa kaa'ee mana keessa galchee ibidda itti shidee hanga isaan haa bilchaatan jedhee bishaan naqee ammallee kan biraa adamsuu deemee jedhama. Achi booda mucaan gamni kun maal godhee suuta jedhee mana isaa keessa seenee ijoollee lamaan kana baase. Obboleeyyan lamaan kana baase isa baasee dhiyeessee dhagaa guddaa wayii qalqalloo san keessa kaa'ee guduunfee akkuma ijoolleetitti achi booda ijoollettii baasee jedhamu. Gaafa ijoollettii baasee dhamicha achi keessa kaa'eetiin ammanaa bilchaataa ammaa isin nyaadhee isin quufaa ammaa nyaadhee isin quufa otuma jedhu dhagaan guddaan kun itti dhoo'ee bulguu dhoosee jedhama. Kan nama hiikaa beekuun gala jedhee yaada. Akkasani. Allah. Wallahi ergaa bareedaadha. Nama beekuuf. Gowwummaa ageeffannaa Maliyaa kootseeni maliyaa. nama doqna. Gowwaa, doqnaa fi gamna. Kun sadiin iyyuu hiika gundoo qabdi. Akkasiisan booda gaafa biyya galee saleedaa irratti sin barsiisaa lakkoofsa kiyya qabadhaa. Duwwaa 5 Maliyees. Allah atinne moo? Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Honey, love, and Rahmat Adam, everybody. Hai, Bada welcome. bicha miti bada malitiya. Nama maratu sagaleen qabame. Yaad Jarane silama. qabbanaa Wallahi. Yaala jedhee sodaatanii barsaniifi. Abshir bareeduuti yaa rabbi isinirraa haa. Misiri ya sattarumaaf. Abshir. Ganama nagaa turte ganama hojii hawaasin. nagaa ture argitee miti keessa. Ganama bernasaa turte ganama gisee hojii haasofnu nagaa raftee kaatee. Already close ta'ee jira wanni turoon kiyyan hojjetu. Anka jedhu Rabbi sirraa fuudhu bareeddate. isinirraa fuudhuu namoonni irraa qabu. Maal hasaasta maaluma hasaasta baran dabalee laawutii dadhabee. Isinitti dhageessisu isaa asirratti dhagayaa beer. Nageessisaa just sifa biraat no injii aga'u jira maatii biroo keessaa qaba. Mucaatu rafaa jira beektaa lolaa sanumaafi. Ayinoo naa galte daa'ima garaa jala sira jiraa beektu. Lafti Akkasii daa'ima garaa jala na jira. yoo na wajjin yoo na Lafti halkan isaanii. beektaa miree dhoksha. Wayyee galte moo mana deemte moo mana jirta? Anillee asirraa gadi harcaasee siinaa wayyaa achi dhufa. Koottaa guruppii. Marrafta. Daa'ima warjaase. Irra fa'ee. Koottu takkaan tapannaa keessan.
Oh, Hayyee nuuf kolchaa jedheen ummata nuuf kolchaa jedheen gadi sin harcaasaan jedhamu maal taate intalaan nana lakkii zabana kana keessa baddee ati. Dhiifama ayyee uummata kiyya. Ambeen nagaallee can jedhuuni beerabe. Baay'isi malee xiyyaa chaawu baay baay. Hani miliitte argite. Raaf mallee miliitte. situ gadi sin naqa Anaaf osoo gadi osoo nun naqin nu ol waagoon jedhaniitiin barka. Rimootiin harka isaaniillee hin jiru waan ta'eef harka kee qofa hin jiru. Saniif bakkee lafa. Uummanni ofumaa fiigee kan isaa. Hani raaf mallee neessu. Siinillee mataa qabatti. Maa deemtan? Akkamitti akka hawwatiif boonu jedhanii teessee eeguun barbaanne. Osoo isin qabde gadi nu darbin deemu wayya jetteeti bir. Yaa. Kootaa jettila. Ayyee maliyyee kalaa sakkaan dhufnaa jaa ishee. Uummata kiyya nagaara naa turaa isinitti haa toluu galatoomaa warri taaf godhaa turtan dafaati rafuu edaa. Ingidi diverdi osoo amma osoo onno itti dhiistee telefoon osoo balaaltu sa'aatii meeqa turtee rafti. Leetiidha garuu inni gara biratti hayyee taate shittaa. Ayyee ishee malee. Uummata kiyya nagaara naa turaa bakka nagaara naa bulaa halkan gaarii.